كومنتي أنا يا حبيبتي يوم كوفليو ندي قدي بر كومنتي وما أنا كوفل ساجر والله إيشي سدقي فتان جربر كذا أكاسينا سانو مسنا مالي ستي من دراس ستي ميرا وانينا في سيدو نجرو نولمانو نمجرين سلمين بر يو الجالة تنس ركون هنجرو بر ركون أينو يشو واي حسنا من قال تنجرو بر يو الجالة تنس جالتي سنرانين باني وانتي أممتو كل هنجرو بر أوبليس التاني بودي هو الجالة تن نتينو عجائبة مالي أما إيه حقون دبنا بودا ما أوبليس التاني أما بودا والجالة نيو تنفع عارلو لدنيا فكينيا مالي وانت تكلمني والجالتوني وانسن رابي متي لغاتو بچو رابي جولي أورموتي وانت كسن رانين باني سنغالي أكسي Rakkoo hin qabu dhugaadha himadhaan. دمو يسلمينو إن بريدن وقعدوا بتشوف فوتون كيساني فيديون كيسان وانت هندي كيسانوني بريدا وانت لمني كثير وانت جومتي هاي مالي بيفتو Akkamidha beektaa maakii amma saatii kanatti ani jechuudha. Dhugaa dubbachuuf taanaan biiftuun baay'ee miidiyaa kanarratti itti dhiyaatti baay'ee uummanni kun ishii beeka baay'ee jabduudha jechuun namni si jalatti guddate baay'ee jabduudha argite so saatii kanatti immoo ani akka isheen oddoo wayitti cabdee haftu osoo hin taane jajjabeessee bakka kallattii hojii ishiitti akka isheen jabaatte si gadee kallattii wayii qabattu yeroo baay'ee nan gorsachuudha akka ishiin jabaattu barbaade akka ishiin kallattii qabattu bakka barbaada malee ani saatii kanatti akka ishiin jaalalli ishii qabee yookaan immoo oddoo wayitti saayikoon ishii waan biraa yaaduun barbaadu dhugaa dubbachuuf taanaan hin beekti waan ta'eef jechuudha so kallattii bakka kallattii hojii kallattiitti ishiin jabaattu sanadha malee amma dhuguma dubbachuuf waamti jaalalaayyuu ishiin barbaachisu jechuudha. Intalli mucayyoon baay'ee daa'ima waan taateef ganaadha hin qaqqabdi ganaa heerumsiisnee ganaa dhugaa dubbachuuf taanaan ganaa jabeessina waan ta'eef amma waliin taanee ani kan hin jechuu barbaadu atillee maakii namoota baay'een beekta biyya kana keessaallee namoota gurguddaa amma tokko anillee yaa'u namoota nan beeka namoota kallattii hojii manaamana beekan so waliin taanee kallattii hojii tokkotti akka ishiin dhuftu jechuudha maatiin ishiin bira jirtullee namoota jajjaboo dhugaa dubbachuuf maatii bakka maatii kabajaa qabanidha isaanumaanillee waliin taanee hojii yaa barbaadnuu fi isaanillee dhugaa dubbachuuf barbaadaa fi kallattii dandeenyu jedhanii dandeenyu bakka hojii barbaadnee hojii galchuudha malee wantoonni kun baay'ee sassalphoodha jechuu barbaadeni. Ay بريدة ما جت بيفتو تيو Ani sariifdha wanti hin jedhu hin jiru. Akkasuma wanti kanarraa hin talayyee hin jiru. amma nuti obboleeyyanii jechaa jirtan jechuu miti uummataan ani isin raafaamee hin jira beetanii handafee nama raafaama amma isin obboleeyyanii inninis akka jettu isii gargaaruu fi isii jabeessuu fi ilmi Oromoo tokko nama jabeessuun immoo dubartii takka jabeessuun immoo maaliif jabeessaa jechuun bireedaa miti. Yoo moo lolee moo dhiirri Oromoo akkas jechuu jatta jechuu. Yoo amma isin obboleeyyan makluuqa rabbiiti jechuu obboleeyyan rabbiiti amma isin. Dhumatti. Yaa. Ibsi mana maakiitti ba'ee jira gaayis. Yaa obboleeyyanii akka biraatti akka nu banne uummanni Oromoo as jala jirtan kun marti keessanillee so nullee isiniin jaalatamna borullee isinuma qabna har'allee isinidha so wanti haaraan wanti hamaan yookaan wanti gaariin gaafa dhufu jechuudha nuti obbolaadha bakka namni tokko waliin dhalateef miti. Naa biiftu dhageeffadhu yoo ka wal jaalatan ta'e hin dho'isin. Keessa koo kan jiru sitti beekaa maakii indi? No amma laal yoo lakki jette laal habiibti ani beeku lakki jettee jirta. Lakki aan dhugaa geetaan maakii Ay wadaa an sirraa fudhadhee barii sirraa hubachuu fedheeti. Laala anillee sanaa ol konfiidensii godhadhee sitti himuu danda'a malee sanaa gadi bu'eetoo wanti sitti himuu hin jiru maaliif ani fi obbolaadha.
kan kanarraa nafee akkasitti meera innu namni immoo yaa waan wal hubachuu qabdu jajjabeessu. tokko namni obbolaa ta'uu hin danda'a. Hin danda'u waayis hin danda'a bar hin danda'a namni obbolaa ta'uu hin danda'a. Namni Isti obbolaa ammalee ta'uu hin maakii danda'a. biyya jirtu kana keessa namni akka obboleessa keetiitti dhuftee akka obboleessa keetiitti akka obboleessa wajjin dhalatteetti wajjin jiraattu hin jiru. Halaalatti kaanii jira. Nus kan kanarraan Biifti talayee isaa wanni rakkoon biraan. hin jiru ishii dubbadhu dhugaa fataa jedhe firii ta'e taphadhu. Ani dhugaa dubbachuuf Adilaa taphadhaa isin naman mucayyoo dhageenyaadha. namoota ishee maatii faamilii isheen bira jiraattu sana haadha manaa isheen bira jiraattu sana faana maatii jechuun akka namoota gurguddaatti dhugaa wal kabajnaa bakka waa'ee hojii waliin mari'annaa. So akka carraa ta'e gaaffii ati naaf kaafte kanallee naa kaastee turte jechuudha maakii isheen jechuudha. No wanni akkasii takka illee hin jiru nu biraa. So ani ishee akka obboleettii kiyyaatti ilaala jedhee itti himeen jira dhugaa dubbachuu. Walitti illee dhiyaannee hin beeknu walillee bakka guyyoota nan isiin jedhe kana akkasumatti araadatti wal argine uummata biratti jechuudha. Walitti dhufne waliin viidiyoo hojjennee waliin dabarsine bakka wanti nu gidduu jiru takka illee hin jiru jechuudha. Kanatti hubachuu qabdu. So fataa jedhi taphadhu ishee biifti shaa. Warra koomentii qabu. Hayyee galatoomii waadaa. Hayyee rakkoon hin jirtu maakii shaa. እና ቢፍቶቴ ከብራን አገቀምተ አብዲ ማልጀት Gara dhugaan amma ati naa jirtuttani maaliin ta'a? Dhugaa dubbachuuf immoo taanaan maakii kanaa olitti akka kanarra bakka mucayyoo kana situ guddise jechuun hin danda'ama. Kanaa olitti illee akka amma dhugaa dubbachuuf jajjabeessite sii gade kanaa olitti si eeguu qaba ishii. Ammallee borullee wanti kam ololli ka'uu hin danda'a baazawee sii gade ololli ka'uu danda'a miidiyaa kanarratti waanuma beektu waan ta'eef ati yaa'u nama ejjennoo qabdudha. Kana olitti jajjabeessi dhugaa dubbachuuf taanaanii sii galee bakka ati hin jirretti illee nullee jirra waan ta'eef rakkoon hin jirtu siin jedha shii maakii. hayyee እሺ rakkoon hin jiru. Geetanaan dhugaa dubbannoo ta'e dhugaa rabbi miidiyaa kanarratti odoo hin ta'in noormaali jireenya kootii irratti ana dhibbaaf dhibba koffidasii godhee waan barbaade akka kolfee taphadhee maraadhu kana yaa ishiinis beetti sirriitti beetti baay'ee ana ol bareechitee beettinna waan maakiin duuba jirtuuf yaani. Maakiin sooshaal miidiyaa irratti bichaa miti waan tokko iyyuu karaa keessas na mudateenna qaxxitaa maakii bira kan inni dhaqu. Qaxxitaa waan hundumtuu saa kana keessa nama wajjin dhaladhee yaadadheen beekan dhugaa wajjin dhaladhee hin beeku yaadadhee takkaan silkillee dawwaluu yoo barbaade maakii kan biran dawwala malee. Biiftuu bakka waadaa buusin wanti hin jennu irratti wanti hin jennu si galee waliin haasoo. Bu'ii waadaa. Tole bakka nagaan naa tura halkan gaarii qabaadha Hayyee maakii. galatoomiyaa. Nagaan ture ayyee. Okay. Galatoomiyaa. Ayyee. Guys, mee taaptaa godha geemii tokko taphanna biftuu. Godhime bakka isaan mucayyoon jaalalli hin qabne jette dirqama hangisi qabee jechuun dandeessan. Qabuuf deemaa fakkaatti garuu hin qabne amma. Hin qabne. No maakiin na qabnes na qabullee hin danda'u si galee ammas na qabee hin jiru
An kolfuu taphachuu eenyu wajjinuu miidiyaa kanarratti yaa uzum jennee taphoifachuudhaaf walaa soosii yoo jaalallee dhage yoo jaalallee wayii xabbaste jechuu si galee Duubaayitti poost godhishi min amsa garuu haya poost godhi Duubaayii keessa gisee xabbaste poost goota. ha Yoo Duubaayii keessa jaalallee xabbaste poost gootaan jee. ቆይ ማኪን ሰብሰቤ ከዛ ፖስት ጎዴቶ Yoo jaalallee qabattee wal jaalattan si poostatu jettee gaafattaan poosta si godhuu barbaade jettaan. Inni nu ati amma feemasa guddoodha siin ayyamu si galee yoo nama biraa qaqqabaate siin ayyamu. Hin dhiisanii waan ta'eef sis hin dhiisan. Oluma darbishi. kanaafuu si poostatuun jedheen itti gaafadhu si poostatuun jedhaani Yoo kafirii teetee kokobaa teetee humaa siin hin joochu yoo immoo diidama qabu ta'e poostii guyyaan si poostatu jetteen inni nus deema jechuudha. Ati oluma darbishi sammuu namani si haa dhufanii. Anchi dhugaa siin jechaan jiru waan siin qoosaan jiru waan akkanaa seenuu qabdu ati haa? Ati ilmoo maakiiti ilaal. Ati nama hojii ta'uu qabda. kana dura gaafa waa'ee jaalalaa sofaniifati jechuudha. Jaalallee qabdaa kanaan jedhu. Adabaan adabbii ajaa'ibaa. Maaki dhiirri akka bishaaniiti laguma si fuudhee si gataa sila kanaafuu an takka dura Dubaay seeniin dura akkasnaan hin jenne ani jecha kana irraa fadhee jira. Anaa jecha akkanaa dubbadhe anti jecha ajaa'ibaan dubbadhe mee anaat akkana jee ani dubbadni naasawaa jechuudha. Thank you Abdi, thank you so much. Thank you bro. Maali siin jee Habiibti meerra deebi akka bishaaniiti lagasi darbee taraan siin jee. akkasnaan jette kaza ani amma isuma yaadadha waan biraa yaadadha. Isuma yaadadha amma ani waan biraa yaadadha. Badhuguma bar. Bishaan akkuma bishaaniiti laal. Amma dhaggeeffadhu gizee kutees akkasumatti dhiisuu qabda si galee gizee kutees dubartiin takka laal konfidensii qabaachuu qabdi. Dubartiin takka barbaadamtuu ta'uu qabdi jechuun akka nama barbaadamne tokkotti caccabuu hin qabdu mana taa'uu hin qabdu bakka abdii kutachuu hin qabdu waa hedduu godhuu hin qabdu. Amma laga guddaa tokko keessa teessee amma bishaan guddaa tokko keessa teessee uffata miiccuu jirtaa haa jennu. Amma osoo uffata miiccaa jirtu lagni sun uffata fuudhee deema. Gizee fuudhee deemu uffata san seenuudhaaf ni baastaa? Maaliif hin baasa? Bishaan sun yoo bishaan guutuu ta'e uffatuma sana akka fudhatu dhiisa malee ofii kiyyaatti of hin dabalu. Because uffanni kutee waan kutee sun uffanni kutee suni uffata san deebisuu hin dandeessu lubbuu keetu bada malee. Ikkoo sanaafuu bishaan sana seenuu dhiisee uffata sana fudhatee deema jechuudha. Uffata dhiisteetuma firraa deebite jechuudha. Yoo uffata saniin fuudhettee deemte uffata sanis osoo hin argatiin lubbuu keetis dhabdaa jechuudha. Nama si gatee deeme jechuun akkasi. Akkuma nama bishaan guddaa osoo bishaan guddaa